Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaadha jira jirtu ilmaan Oromoo kan biyya alaa kan biyya keessaa. Argaame rakkoo uummata keenya irra ga'utti jiru kun Hoosh Alsaabii keessatti haala kanaa rakkoo keessa jiran. Daalaa yomman isin agartan kun kazaana leetira 1000 kan geenye irratti namni 1000 ol. Mee kana irratti akkamitti jira ilmi namaa? Haala akkatti argate miskiinni keenya dhumutti jira wallaahi lazim. Hoosha kana keessa dhumu jira. Rakkoo hoosha kana keessa rakkoo laafaa miti. Mee arga laal. Namni kun guyyaa 2 qoonqoo hin nyaanne wallaahi. Guyyaa 2 guutuu sababa bishaanii irraa. Shafqii kana laala kun akkatti rakkatu jira. Mee kanarraa maal marsee takka nama tokkotti akka dallaala tokkotti maal jetta waan rakkoo hooshaa kanarraa? An dallaala jettee maqaan hin dhayini. Akka rakkoo guddaa qaba. Rakkoon isaa uummanni kuni sabni guddaan miidhame keessattuu nama kana guututti viidiyoo kana tokkichaa gara bishaan ganama subii waraabbatee galgala namni akka shuuroo godhatu namni irra dhukkubsataa jira kana yaade.